Allah. Mee hogguu takka of duuba deebi'aa ani bakka isin itti guddattanii isin beekaa bakka irraa dhuftanii beekaa maal irra rafaa akka guddattan namoonni gariin amma irraanfatullee ni mala namni biyya guddatte keessa dhaqee biyya guddatte dhaqee biyya bareedduu dhaqe karaa bareedaa dhaqe makiinaa bareedduu mana bareedaa dachii bareedduu dhaqe koon Gaafa dura ati dhalatte san mee mee si yaadachiisuu hogguu takka of duuba mee. Mee si yaadachiisuu hogguu takka. Mana atii fi loonis manuma tokko keessa wajji gallu. Horii fi namnis mana tokko keessa wajji galu. Harree fi re'ee wajjin mana keessa gallu. Ni yaadatta ati ijoollee? Ni yaadatta ati ijoollee haa halkan horiin hogga fincaane fincaan horii sirra faca'u. Ni yaadatta atii hantuunni halkan hogga hirriibaa gad ciifte sirra ori'u asirraan ori'ee gidaara kaanitti dabru. Ni yaadattaa guyyaa sana? Ni yaadattaa atii tukaanni gaara kanaa bu'ee bu'ee tukaanni duula harbi harbun saamit lola gartee duula cal'isaa lafa jala deemu. Duula kana tukaanni sitti buuse. Tayfiin xiqqoo fi guddoon lafaa kaatee bilsi gootee qaama kana hooyxee hooyxee ganama hogga lafaa kaate qaamni kee kunuu nooraa fakkaata innaa hooqinsaa. Ni yaadattaa guyyaa san? Hooyxee hooyxee fixxee ganama hogga lafaa kaate qaamni adii ni yaadattaa ka dhukkeen qaamarraa si kaatu. Ni yaadattaa guyyaa kal'oo takkarra raftu kal'oo asiin ol ol kaatuu achiin ol kaatuu ta namni wahuma takka illee hin godhanne kal'oo sanirra guyyaa raftu ni yaadattaa guyyaa san. Moo amma nama akkana siin jiru feetu. Amma nama waan akkanaa sitti tuqu wayi feetaate wayi feetaa. Ni yaadattaa guyyaa san. Ni yaadattaa guyyaa ibidda shiduudhaaf imimmaan ijaa si dhume waan bobeessu dhabdee ni yaadattaa guyyaa faltii loonii dhoqqee loonii goggoysitee aara sanii wajji ibidda shiddu ka yoggaa ala gabbaate shurufkaan dikee tana aarri dikee kun lafa dhaabbatuu si dhoorku ni yaadattaa guyyaa san ni yaadattaa ni yaadattaa guyyaa kophee malee lafa deemtu Mee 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 qaceelloon laali mee kophee malee miilan lafa deemtu horofa keessa deemtu dhoqqee keessa deemtu qoreen si dirtee qoree sirraa baasan qoree qoreen baasan jedhanii qoree miila si cabxe sirraa baasan ni yaadattaa guyyaa san ni yaadattaa guyyaa wayyaaleen miila si fixxee miilli akkana ta'e xiqqo malee jala kanaan dhumee odoo wayyaalee sirraa baasan miilli akkana ta'e ni yaadattaa guyyaa san. Ni yaadattanii ijoolle. Ni yaadattaa guyyaa qabifni sirra ciramee dhufee injireen mataa kee kana keessa injireen jirtu yoo achumatti summiitti afuufan malee haguuranii hin finne injijii qincaabiin injijiin adiin nooraa fakkaatu rifeensa kee keessa. Ni yaadattaa guyyaa san. Ni yaadattaa? Ni yaadattaa guyyaa gowwummarraa makiinaa dheeysitu. Hoggaa makiinaan karaa dhufte fiigdee dheeysitu. Ni yaadattaa guyyaa san? Ni yaadattaa? Kana hunda keessaa Rabbiin si baasee biyya bareedduu, mana bareedaa, makiinaa bareedduu, uffata bareedaa, aqlii bareedduu, qaama bareedaa, ee miskiina wallaah. Mee alhamdulillah jimee. Mee oggutaa qof duuba deebi alhamdulillah jimee.